Gaaffilee ogeeyyii fayyaarraa ministra muummeef dhiyaateef deebiin kenname jajjabeessaa ta'uu waldaan ogeeyyii fayyaa Oromiyaa beeksisee jira. Gaaffin jiru mariin deebi'aa deemuun murteessaadhas jedhan. Girmaa Hundee dabalata qaba. Waldaan Hakiimota Oromiyaa gaaffilee ogeeyyiin fayyaa marii muummicha ministeeraa waliin taasisan irratti gaafatamaniif deebii kennamaa jiru ilaalchisee OBN'tti addatti ibsa kennaniiru. Pirezidaantiin Waldaa Hakiimota Oromiyaa Dr. Soolaan Baqqalaa gaaffilee kaaniif deebiin kennamaa jiru jajjabeessaa ta'uu dubbataniiru. Presidentship treeningii akkaataatti kanaan dura laatamaa ture yoo mootummaan ispoonsar godhe malee namni dhuunfaa isaatiin barachuu hin danda'u specialization jechuudha. Akiimni tokko kun gaariidha. Beessa goone fudhanna. Xinnoo as keessatti dabalata gaariidha jennee kan nuyi yaannu clinical specializationidha. Amma wanni kun public healthiidhaan namoonni specializii gochuu barbaadan jiru. Ishee kana tuquu xinnoo waan dagatan fakkaatu kana achirratti akka yaadaatti kaasna malee deebiin laatame sun waan gaariidha jechuudha. Inni kan biraan duutiin kanaan dura kaffalamu dhaabbilee federaalaa keessatti taaksii dii ta'u turan. Duutii irraa taaksii godhamaa ture amma inni sun hafeera. Deebii gaariidha. Garuu akka naannoo keenyaatti akka Oromiyaatti siluma duutiin taaksii ta'an turre. Deebiin kun dhaabbilee kan federaalaa waan gaarii akka inni deebisuufitti yaanna. Miseensonni koree hojii raawwachiiftuu waldichaa Dr. Lammii Baqqalaa fi Dr. Boonsoo Buleetis gaaffii ogeeyyii fayyaaf deebiin kennamaa jiru gaarii ta'uu himaniiru. Kanaan dura wanni biyya kana keessa ture maali? Haakimiin waan ittiin barate san argachuuf waraqaa digirii isaa ibsu isaa itti argachuuf qarshiileen kan baay'ee guddaa ture. Wanni sun biyya kana keessatti waan sirraa hin fakkaatu ture iyyuu waltajjii sanirraa yeroo sanitti waan deebii argatan keessaa tokko isaa jechuudha. Kunneen waan gaarii ture. Duutiin guutummaatti akka taaksii hin taane yuunifoormilii akka kaffalamu gochuun inni kunis waan guddaadha. Akkuma dirama ka'es poolisii fayyaa biyya kanaarratti akka jijjiiramu akka qeeqamu banaa ta'uusaas mariif akka dhiyaatu gochuun isaaniis waan gaariidha. Waan gaaffiin deebi'anii yeroo dhiyoo keessatti waan gaariidha. Gaaffileen waltajjii sanarratti ka'anii deebii hin argannee fi kanneen biroo hafanis furuuf sadarkaatti mariin itti fufinsa qabu barbaachisaa ta'uu ogeeyyiin kunneen himaniiru. Foormaalii teenyee mari'annee wal falmine waan tarsiimu irratti jechuudha. Waan imaammataa irratti wal falmuu barbaachisa. Biyya kana anaafis biyya siifis waan warra jenna jiru hunda keenyaaf biyya warra geggeessaniifis biyya. Kanaaf teenyee waan imaammataa kana walii wajjiniin. Wal falminee haasawutu barbaachisa jedhu amantaa qabnaa fi tokkoffaa hakimoonni kenna rakkoolee guyyaa tokkoof guyyaa lamatti waan jiru mara guutuutti nu furama jedhamee waan abdatan nutti hin fakkaatu. Silazii wanni guddaan gochuu qabaannu haga danda'ameen tokko mariifuuf qopheessuun dirqama ta'a. Koree gaaffii ogeeyyii fayyaa furuuf hundaa'u keessatti waldaan Hakiimota Oromiyaatis hirmaachuu akka qabus ogeeyyiin kunneen eeraniiru. Achi keessatti waldaaleen yoo xinnaate namni tokko yoo galee barbaachisaadha waan jennu yaan yookaan imaarra Itoophiyaan Medikaal Asoosiyeeshin irra yookaan immoo warra akka keenya naannoo irratti hundaa'anii jiran irra tu namoonni dabalamanii irra guddeessa gaaffii sana hubatu waan jennu yaanna. Gaaffii ogeeyyiin qaban mariidhaan furaa deemuun filatamaa ta'uu kan ibsan ogeeyyiin kunneen olola miidiyaa hawaasaatiin tamsa'aa jiruun fincila hojii dhaabus ta'ee hiriira nagaa waldaan Hakiimota Oromiyaa kan hin deeggarre ta'uu dubbataniiru. Nuun akka naannoo keenyaatti hojiin yoo dhaabate. Eenyutu miidhama? Eenyutu fayyadama? Haasa hin yaadne. Waldaan Hakiimota Oromiyaa waan uummata Oromoo fayyaduuf waan Hakiimota fayyadu si'a tokko wal duukaa kan inni gochuu danda'u kan. Hojii dhaabuu yookaan immoo istiraayikii fiduu naannoo keenyatti nuun akka keenyatti naman. Maaliif? Hakiima fayyaduu danda'a tarii gaaffiin jala kanaa cimaadhaa kanaafitu akka kana godhanii jedhame yaadamuu danda'a. Sadarkaa uummataatti garuu uummata miidha. Akkamitti miidha? Tokko naannoon Oromiyaa piraayiveet faasiliitii yookaan immoo dhaabbilee fayyaa dhuunfaa gahaa hin qabu. Kanaaf tajaajila hawaasni keenya argatu irratti gufuu guddaa waan ta'uuf akka waldaa Hakiimota Oromiyaatti nuun hojii dhaabu hin deeggaru. Miseensonni keenyas kan akka isaan nu hubatan barbaada. Hawaasa keenya kakaleessa dararamee rakkoo guguddaa keessa jiru. Har'ammoo sababa rakkooleen furmaata argachuu mariin furmaata argachuu danda'anii akka tajaajila dhaban tokkollee hin yaannu jechuudha.